Caala Daggafaa, nuyi Oromoon abbaan biyyaa kadhattuuf galtuun wal madaalla. Abbaan biyyaa nuyi shakkiin qabu, kadhattuu galtuu wal hin madaallu. Ammas jarri nu Oromoodhaa ol nuyi jabaan jedhaa jiruu bar. Eenyutu eenyuu gadi jabaa Waaqa tokkicha. Oromoon hangafa hundaa akkamitti tuffatama sabni guddaan? Hangafa hundaa hin tuffatan saba guddaa, eessattuu hin qabnu mudaa. Malaa gara laafummaa keenyatu nu miidhe. Garaa laafummaan ittuu nu xiqqeesse. Ammas jarri nuuf hin ciifne, nu nyaachuuf hamuummatu. Nu ga'ee jarri hin beekanii. Nu nyaachuuf hamuum. Baranas barri jarri iskittaa sirbaaru. Kuni raajumaa baraan baraas baranallees. Karra cubbuu wayyaanee san qeerroo dhiitee cufe, maaliif wal lollaa? Karra cubbuu sana qeerroonni beecufe, malaan qabida fi mari'adhu. Yoo dubbiin akka duraa xiixee dhufe hoo? Yoo dubbiin akka duraa xiixee dhufe, hin callinnu, qomootti himadhu. Nuti nama hin tuqnu, maaf nu tuqanii? Utuu nama tuqnu nu tuqanii roorrifamu. Nuti kara deemaadhaan araddaa kam kam saamaamne? Araddaa tufaamunaa, qeedoorii doddotoo, qeejjamoo. Ardhas Oromoon waliin gallee bal war morkaaru. Ormi irraa gorqaa keenya maaf wal morkaa. Silaa maal beekuun nurra ture? Yeroo nama ta'uu beekne, laga wal ceesifanna yoo cimne dubbii. Yoo kana hin taane hoo? Yaa mana abbaan gubee laatu qaqqaammata. Hardhas Oromoon lafa gurguraa jira bar. Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyee, siif maal tafaa? Oromoon akkamii ardaa isaarra wardiyyaa ta'a? Oromoo hayyoonni falaasamaa araddaa isaatiin ta'uu waardiyyaa. Biyya jechuun maalidha? Nama jechuun hoo? Waleetoo, biyya jechuun nama, walee maaloo, nama jechuun biyya. Maal, waan daganne jira moo? Waa daganne, waa daganne. Tole, maal daganne? Nuti maalii garagalchii laalii. Amma booda Oromoon gara laafuun hin taati? Garaa laafuu nuuf hafaa, laafnu garaa. Ijoollee Beegii hanga Nyamarii, Boosatii hanga Sololoo jiran kanaaf dhaamsa qabdaa? Abaatu Beekii hanga Nyamariitti wal.